اللي بكير ربا ولي قالوا دأمني جد بكير ربا تمالي جلين شيء أنا أروق عفته ننتان قوم بيت سيران قافتان بكير ربا ولي قالوا دأمني urgafuun irraa bakkuma hirribaa kana himatee achumatti dhaabe anama kana hojii baay'ee dubartii waan ta'eef na rakkisa kanaafuu beektan jedhee yaada kanaafuu qayyadha sirritti qayyadha abbaa mana keessanii sirritti wajjin jiraadha qayyadha abbaa mana keessanii yeroo isin gaafatetti waan inni jedhe hundaa guutaafi waan inni jedhe guutaafi sanii irra sanumaaf jecha gargar ba'uu barbaannaa jedhe dubbiin ni hambisirra bakkuma sadi jecha bakka san nyaata isii irrallee waan hundarrallee bakka an barbaadu bakka waan ta'eef yoo dabaladhe moo isii gadhiisuu barbaada yoo jennaan isii gadi dhiisini tabiraa irra dabaladhu jedhe isinii galee tabiraa irra dabaladhu jedhe kanaafuu shamarran inaaftan keessattuu shamarran yoo dhiirri dubartii biraan dabaladha jedhu inaaftan jechuudha bakka hanqina qamma isinii kaa'e kana qabdanii dhiirri ni fuudha jedhee yoo dubartii biraan ni fuudha jedhee inni gara bultiitti seenuuf ta'e hin dhoggina maaliif hanqina kan keessi himu malee maammadooni ani garuu wallaahi harki caalaan amma yeroo ammaa kana dura dhiirri dhossumaan namarra fuute amma akka aadaa keenna walee abboolee keenna dhossanii namarra fuudhan hin himan dubartiin maal taatedha warri durii su halangeessi bulchalle waan ta'eef giddiisi bulchalle waan ta'eef zabana abboolee keennaatiif haadholee keenna cadhisanii qabeenyi jiraannaan fa'a wariin jiraannaan cadhisanii fuudhan wallaa dhugaasanii cadhisanii fuudhan kaammaa kun ammoo iyyuu nama tokkotu haadha manaa sodaate dhossee fuudha booda eessa deemtu jedha deemtu miti obboleessa akira ittiin kasii galee ittiin amansiisii kadhu irratti fuudhi malee deemtu jedhe haadha manaa ta'e ta'a ilmoo keetiiti ilmoon keeti jalaa tasabada hogguu isiin miira keessa seentee dubartiin takka akka malee inaaf dubartiin masaanuu feetu markee hedduu isaanii takka akka balalaa argitanii akkuma balalaa jeennata galtean dubartiin subhaanallah rabbiin nama jaannamnu godhin rabbi nama jeennataa nu haa godhu akka badii kennaan laalle nu silaafuu cinaacha bitaa irraa argamne beekaa dubartiin jallattuudha subhaanallah kanaaf obboleeyyan akiraa wallaahi yeroo abbaan mana keessanii hin fuudha jedhee rakkina keessatti himin dhoggin afoolleen dhaabate innu rakkina sitti himi maal gootaa afoo dhaabatta maal gootaa isa karakkarta yoo rakkina san sirreeffadha jedhi hanga rabbi si dandeessiseen yaalii godhi yoo dandeette sirreeffadhu yoo mara dadhabde haa fuudhu baruu fi wallaaltan malee masaanuu jechuun irkoodha masaanuu jechuun obboleettiidha masaanuu jechuun haadha masaanuu jechuun ana fakkeenya masaanuu ni jaaladha abbaan feetanii dhagaa ofi darba masaanuu ni jaaladha jechuu shamarran dhagaa liqimsa wallaahi laazii ni jaaladha gidditti jaaladhallee garuu giddina jaaladha waan jaaladhuuf qaballee gidditti jaaladhallee masaanuu ani toleetii miti ka jaaladhu gidditti na jaalachiise masaanuu kana waan ta'eef waan shari'aan ajaje waan ta'eef ni galee kana waan ta'eef masaanuu akka obboleetii keessatti jaala masaanuu jibbina masaanuu jaaladha akka nurratti fuunoo jettan waan isin jedhe kana ulaagaalee kana guutaa achiin booda isin irratti fuudhamtu jecha abbaa mana keessanii shururu jedhaan habiibii yaa galbii jedha akka daa'immaniitii shururu jedhaani akka dubartii biraa isin irratti hin dabalamne barbaaddan haa alaa akkas kanaafi wallaahi dhugu faaxonni silaafuu yoo awwaasin gorsu sukkaara dhibbatanii galanummaan adda ta'a ambar isinumaaf dubbadhaa jira wallaahi waan isin miidhu ani waan isinii tolu dubbachaa jira malee waan isin miidhu hin dubbadhu ani waan obboleeyyan akka isinii qabuufi waan ani iddee dubartii akka isinii ta'eefi awwaa isin miidhu wallaahi irraan dubbadhu ani waan isinii tolu qofa dubbadha us jedhinu galche kanaaf jechuu isin galcha warra yaada qabdan qofa barbaadan amma asatti warroon yaada babbareedaa qabdan erga dhalaa tokko barreessa yaada naamurmu sun ta'in daqiiqa sadi qofa dubbattanii gabbuutan nama galchee asirra haasaa ooluu hin danda'u namni hundinuyyuu namni yaada qabu yaada ofii kennatee gadi bu'a jechuudha namni yaada qabu yaada ofii kennatee gadi bu'a haasofni biraa muduma biraa as keessa hin jiru isin galee waan amma haasa'e kanarratti dhuftanii haasa'uu mirga qabdan mormachuu warra dubartii odaallee fudhattanii nuu ta'ee jira nuun ta'ee hin jiru tanuma lamaan ergadha kanaafi jabaadha shamarranis waa'ee qulqullina kanarratti jabaadha abbaa mana keessanii bareechisaa qabadha achiin booda inni biraa ammoo faaxonni amma dhufaartu namni hedduun hedattaniirtan amma faaxota amma dhufaartu kana abbaan hoolaa qabu hoolaa itti gurgurate saa qabu saa itti gurgurate hiyyummaa Itoophiyaa jireenya qaalee ta'urraa baasa jedhee ergaara malee maammadoo kiyya miira keessaa ba'a isiniif ergamaan jirtu dubartoonni amma dhufaartu tun jiruu fi foojjeffachuu amma obboleetti itti ijoollee shan qabdu dhufaa jira amma durbinuu dhufaa jirti ijoolleen tunni ijoollee warra rakkate bicha biyyaa baa jira
ijoolleen hoggaa 15 16 namni gadi baasu hin jiru kanaaf jettanii haadha manaa teessan haadha manaa teeta ilmoo irraa qabdu gidiima moofa akkas namaan hin jedhina kanee moofu kan wajjin jiraattanii obboleeyyan akiraa jaarti teessan haadha manaa teessan sirri jabeeffadha alhamdulillah jedha faayisii waliin rabbi umrii agas nu dheeresse rabbi galata galfadha qanii dabalachuu murtanillee kalee atillee bar ishii sani diqquma fuutee adda bifti isaa jijjiiramte bar ijoollee shanii jasii dhaltee naan bifti jijjiiramte siigalee burtukaanuma amma dhufaaru kanni qaama dhufaarullee nuusni warra ijoollee qabu warroota biyya adda addaa irraa deebi nuusni ammootu warroota barumsa xumuree qabxiin dhufteef haa jalaa badde kanaaf warroonni amma namni tokko yaa rabbi jidiin nu dhufee gidiin madiroo shuwa akkasiin jedhina waliin diqqeessina gaarii miti kanaaf dhiirrillee akkasitti dubartii itti himaa oguu dubartii biraa fuutanii seeraan amansiisa haadha manaa teessa amansiisa irratti dabaladhaa yoo dabalachuu barbaadan yookiin ammoo isima bareechifadhaa isinillee yeroo tokko beektanii gorfadhaa haadha manaa teessanii obsaaf yoo isinillee nama qulqullina dheenne taate haadha manaa tiyya kabajamtuu tiyyaa bakka kana na rakkiste kanaaf sirriitti dabalachuu barbaada bakka kana rakkoo qabda rakkinna siitti wallaahi qanii jaartii biraa dabalatti cadhisteen dabalatti hanqinna siitti isiinu sodaattee jarjartee muddamtee waa anam isin jedhe kana hojiirra oolchite muddamtee jechuudha narra fuudhaa reettee dubartii silaafuu inaaftee gamataa hiyyaan bahu ni eeyyamtu jaartii lammaffaa hin beekan ni eeyyamtu tammaa fee tammaa istaazota tammaa sheekaa tunniin tammaa olmaayii gurdaa tunni ishin jettu dubartii lammaffaa wallahi laziin hin feetu hin beekan masaanuu isaan hin fedhan dubartiin masaanuu ta masaanuu jaalattu hin jirtu gamataa hiyyaan baatu garuu dirqamaan masaanuu ni jaaladha irra deddeebi'ee yeroo baay'ee masaanuu ni jaaladha waan jaaladhuuf qaballee ni jaaladhallee ana masaanuu ni obboleettii kooti ana masaanuu ni anaaf jedhe dubartii biraatiif hin jennan dubartiin inaafti ni beeka anaaf masaanuun obboleettii kooti anaaf masaanuu haadha kooti anaaf masaanuu waa hedduu obboleettii waa hedduu naa taati anaaf masaanuu ni jaaladha ni galee abbaan mana kiyyaa yoo hin barbaanne yoo giddii itti fuudha jechuudha dhugaa alaabar hoyi masaanuu tana wallahi akka masaanuun tun sukkaara dhibba nama galchitu rabbi bichaan namatti taadhiisu kanaafi dubartii osoo nimi fuudhina warri dhiiraa abadan dubartii osoo nimi fuutanii jennaani anaaf isin tuje keessa wallaala wallahi namu fachiisuu deemta warroonni dubartiitti nimi fuuta wallahi anaa wal dhabaa jirra wallollee adda ba'uun wayya warra dhiiraa maaliif jenna osoo ana dhuftanii anatti nimi hin dabalatina mee warri barsiiftu jaartii dabalachuu nu dhoogite tallaaqsa tokko barreeffadhaa ergadha